ለቦኒ አዲስ መረጃ ወጥቷል። መረጃው ምንድነው? ከዚች ልጅ አንደበት በኦሮምኛ ነው፣ እኔ በአማርኛ ተረጉምላችኋለሁ። ነገሩ ምንድነው? ጆሲ እዚህ ጋር የምታዩት በአንድ ቀን ከሁለት ሴቶች ጋር ፎቶ እንደምታዩት ተነስቷል። በአንድ ቀን ውስጥ ማለት ነው። እንዲሁም ፍቅረኛው ምላሽ ሰጥታለች። የፍቅረኛውንም ምላሽ አስገባላችኋለሁ። ከዛ በምን ምክንያት እንደሆነ በኦሮምኛ ትሰሙታላችሁ፣ እኔ ተረጉማለሁ። namni sun mallaan jedhee bira ani iyyeettidha naan jette ani iyyeettidha nan ajjeesisini booniin kan lubbuushii darbe sababa mucaa kanaati maali jennaan dheengadda wallolanii jiru wallolanii uffata ishee fudhattee manaa ba'uuf turtee inni manatti hin deebine deemee ala bulee saarii faana kaaffee turanii viidiyoo waraabamee itti ergamee jira isheetti naan jette uummatattan himaa ragaa qabatamaa naa kennii jennaan isa kanan beekaa naan jette. Qaamni bilbila boonii irratti viidiyoo ergame sun nu baasu eenyudha? Boorus kan biraa akkatti itti fufa. Iftaanis kan biraa akkatti itti fufa. Qananii addunyaa argitan? ኦሮምኛውን ልተርጉምላችሁ። እዚህ ጋር የምታዩት ፍቅረኛው ነው፣ ሳራ ትባላለች። አሁን ህይወቷ ያለፈው እህታችን ቦኒ ሳራም መልስ ሰጥታበታለች። ነገሩ እንዲህ ነው። ልጁ ከቦኒ ጋር ይጣላል ማለት ነው። ቦኒና ባሏ ይጣላሉ። ሲጣሉ ጊዜ ልብሷን ይዛ ልትወጣ ስትል ሻንጣ ከጀርባዋ አለ እንደምታዩት። አይ አትሄጂም ብሎ ያስቀራታል እና እሱ ራሱ ልብሱን ጠቅልሎ ከቤት ይወጣል፣ እሷን ትቶ ማለት ነው። ወጥቶ ያድራል። ከዛን ቪዲዮ አንስተው ለቦኒ ይልካሉ ማለት ነው። ባልሽ ከሳራ ጋር እንደዚህ ሆቴል ውስጥ አየን ይሉና ቪዲዮ አንስተው ይልኩላታል። ለማን? ለቦኒ። ከበፊቱ ፍቅረኛው ጋር የቦኒ ባል ሆቴል ውስጥ ተያዘ። ይሄንን መረጃ ደግሞ ለዚችኛይቱ አሁን ለተናገረችው ልጅ የሰጣት የቅርብ ሰው ነው ማለት ነው። ቪዲዮ ተላከላት። ከዛም በዚህ ምክንያት ነው ራሷን ልጅቷ ልትጎዳ የቻለችው ማለት ነው። ሌላ ነገር አይደለም። ኮሜንት ላይ እችም ደግሞ ልጅቷ 5 ዓመት በፍቅር አብረን ኑረን ነበረ፣ እኔና ጆሲ በጣም እንዋደድ ፍቅረኛሞች ነበርን፣ ግን የውሸት ፍቅር ነው። ሁሉን ነገር ካሳጣኝ በኋላ ጥሎኝ ሄደ፣ የተሻለ ነገር ሲያገኝ ወደ እሷ። ከዛ በኋላ ደግሞ እኔ ደግሞ በሱ ስለተጎዳው ሌላ ፍቅረኛ ያስኩኝ። ሌላ ፍቅረኛ ሲይዝ ከዛኛው ፍቅረኛ ላይ አስጥሎኝ መጣ። አንቺ መተው አልችልም፣ እፈልግሻለሁ፣ እወድሻለሁ እያለ መጣ። የዛን ቀንም የደወለልኝ እሱ ነው ብላ ሚሴጅ እያሳየች ነው እንግዲህ በኦሮምኛ የተናገረችው። ደውሎላት ጥላቸው በኮሜንት ሳይሆን የኮሜንቱ የስድቡ እንዳለ ሆኖ በዛ ምክንያት ሳይሆን እች ልጅ ራሷን ያጣችው ጆሲ ጥሏት ከቤት ወጥቶ ውጭ ላይ እንዳደረ ነው። በዛን ቀን ቤት የለም፣ ውጭ አደረ። እሷ የመጨረሻ እሱ ተጣሉ። ልትሄድ ስትል ከለከላት፣ ቤት አስቀራት። ቤቱን ጥሎላት ሄደ። ከሄደ በኋላ እሱ ደግሞ ከዚች ጋር ይደዋወልና ልጅቷም ደውሎልኛል ብላለች። ሚሴጁንም የተጻጻፉትንም አሳይታለች። ስክሪንሻት እንዳያችሁት ቪዲዮ ላይ ማለት ነው። የመጀመሪያ ፍቅረኛው ሳራ እና ልጁ ያደረገው ይሄ ነው። አሁንም የልጁ እጅ አለበት። ኮሜንት ላይ ደግሞ በዛ ቪዲዮ ስር ደግሞ ምን ትጠብቂያለሽ አፍጥኙ ብሎም የጻፈ አንደኛ ላይክ እና ኮሜንት የሰጠ እሱ ነው። ቪዲዮ ደግሞ ጠፍቷል። ስለዚህ ማን ነው ቪዲዮን ያጠፋው? ስልኳ ማንጋ ነው እየተባለ ነው። 2 ቪዲዮዎች ጠፍተዋሉ። እስኪ ሌላ መረጃ ላስገባላችሁ። waan baay'ee simmoo isin itti naasa'uu hin danda'u. Obboleessa koo harmee koo mucaa isa simbiraati haasa'aa jirti nuu kennaati yaada keessan inni sirriitti isiniif haa ibsu. Isin beena gatii ta'eef isin hubannaa isin arguu keenyatti baay'ee gammanneerra ati nuu ibsi maqaa kee wajjin. Mucaan jedhama. Isaan walumaa galatti waan baay'ee haasa'uu hin danda'ani. Kan isaan jechuu barbaadan immoo kabajaani reeffa mucaa koo na biraan ga'u keessanii fi guddaa galatoomaa isiniin jedhanii jiru. Uummata Itoophiyaa biyya alaaf biyya keessa jirtanii guddaa galatoomaa jedhanii jiru. Itti aansee immoo waa isaan jechuu barbaadanii ani akkaataa mucaan koo itti goddaamte hin beeku. Ana biraa yeroo muraasa dura kan isheen nagaa ana biraa deemte
amma immoo saba isaa waan hin beeknee fi garaan koo nan cinne saba isaa hin barree kanaa yoo siin danda'ame saba isaa kanaa akkana deeggartanii adda naa baastanii an humna hin qabu humna ittiin adda baafadhe humna ittiin deemee waan kana adda baafadhu hin qabu waan ta'eef imaanaan isinitti kennadhaa jechaa jiru. haa ta'u ishee imma an biraa gaaffii natti ta'ee gaaffii dhimma mucaa koo kanaa uummanni koo naafa gaafatu yaada biraa jettanii qabdan yoo jiraate yaada barbaadan ilma keessanitti madhaati inni sabatti isinii dabarsuu hin danda'a. Yaada garaa keessanitti isin dhukkubsaa jiru tokko lama jedhaati dubbatadhaa isin dhaga'aa jirraa nuun. Booddee waan jedhu hin qabu, waan dubbadhu hin qabu, waan dubbadhu hin qabu. Eshi obbolaan boonii si bira jiru namni biraan jira si bira. Yeena bira jiru akkamiin beektaa sooyyee? Oko. Akkamiidha jaartiin amma jira mitiire amma kanatti haasa'uudhaaf xiqqoo hin rakkisaa. Nama jechuun nama miidiyaan kunis waan numtu kun haaraadha jechuun biyaansi silkiimti kun iyyuu isaaniif haaraadha sii gala mitiire. Walumaa galatti jaartiin haasaa dhiiraa haasa'uu hin barbaanne qaamni dhimmi isaa laallatu immoo waan jiru kana adda naafa baasu akkaataa du'a isheetii kana adda naafa baasu yaadni isaanii gabaabamatti jechuudha. Akkaataa du'a mucaa kooti kana adda naafa baasu. Akkamitti akka ishiin of goddaate maaliif akka ishiin of goddaate adda naafa baasu uummanni kun immoo na bira dhaabbadhaa waan dandeessaniin na bira dhaabbadhaati adda naa baasaa rakkoosaa kana adda naa baasaa jechaa jirudha. Tole ishee hin ga'a obbolaan ishee biraan jiru yoo ta'e gaaffii qaban yoo jiraate hin qabanis yoo ta'e deebii barbaadan kennuu danda'u. Obboleessi jira na bira. Haadha keenyaas illee nu jiraadhaa umurii nu dheeradhaa nuti illee hamma dandeenyuun akka dhala keessanii osoo ta'uu baanne illee hamma dandeenye uummata faana wal qabanne isin bukkee jirraa isin amma kana of miitanii gadda keessa amma kana of buustanii akka of miitan hin barbaannu isin nu barbaachistu nu jiraadhaa umurii nu dheeradhaa haadha keenya unuuf isin booniif qofa otoo hin taane unuuf illee haadha unuuf warra isin bira jiruuf warra isin dhagaa jiruuf kanaaf immoo yaada keessan waan isin barbaadan kana waan qalbii keessan keessa isin shakkisiisu uummanni kun isin bukkee dhaabbatee dhugaa barbaadaniifis wal faana isin gargaaraa dadhabina isin bukkee jiru sun hundumayyuu nuti harka mirgaa taanee akka booniiti yoo ta'u baay'ee akka boonillee isinii yoo guutuu dadhabnillee waan barbaachisu hundumaa isin bira jirraa jechaa jiru uummanillee isin immoo unuuf jettanii ijoollee keessan kanaaf jettanii ijoollee biyya keessaa biyyadhaa ta'anii isin faana dhiphatan kana ilaaltanii akkasiin nu jajjabaattan barbaanna si yaada goona. Galatooma waaqayyo sinaa jajjabeessu kana caalaa harka keessaa haa qabu sin jechuu barbaannaa saba keenya bakka buunee sin duukaa jirra. Yaadi keessan yaada xinnoo yoo ta'e iyyuu yaada waan baay'ee of keessaa qabaa. Kun immoo sabaaf sablammii sin jaallatan hundumaa fi gaaffii kana gaaffiitiin hin gaafatamaa isiniin jechuun barbaada. Gadda keessan irraa kaatanii galateeffachuufis haa ta'u haqa mucaa keessan barbaaddachuuf as baatanii nu haasofsiisuu keessanii fi hedduu nu galatooma. Waaqayyo sinaa eebbisu umurii dheeraa jiraadhaa. Ijoollee baay'ee qabdu ijoollee sin agarre baay'ee jira hedduu jira sin jaallatu harka sin qabu sin jajjabeessu kanaaf jabaadhaa umurii dheeraa isinii hawwina. Waaqayyo gadda kana gammachuu tasaatti isiniif ajajjiru isiniin jechuun barbaada. Asabaa sun mitanis akkuma kanan jedhani waaqayyo jajjabina guddaa isiniif haa kennu akkuma Hamzaan jedhe wanna godhamu hundumaan waan hojjetamu hundumaan namoota bukkee gaamuu barbaachisu bukkee geenye akka isin jajjabaattanii hin taasifnaa uumaa rakkoo tokko hin jiru waaqayyo isin gargaara jabaachuu qabdu cuuchaan faa isin bukkeeru waan ta'eef jajjabeessuu qabdu cuuchaa faa jechuudha maafanii jajjabina waaqayyo isiniif haa kennu.
Nisi Waaqayyo isin eebbisuu galatoomaa. Sooyyee itti dabaluudhaan yaada isaan qaban ibsa malee akka akka bakkeetti na jalaa hin banne lafki mucaa kooti akka bakkeetti na jalaa hin banne jedhanii isin natti himanii turanii xiqqoo haasa'uun xiqqootti cima waan ta'eef. Dhugaadha itti cimaa gadda kana keessa ta'anii sooshaal miidiyaa kanas hin beekan gatii ta'ee fi itti cimaa fuula isaanii irraan hubannaa hin dubbisamu akka kitaabaa gatii ta'ee fi atis immoo baay'ee galatoomii egaa akka harmeen keenya jechaa jiranitti haqa mucaa koo naa barbaada akkamittiin akka isheen duute mucaan koo gammadduu turte na bira turte ol deebite qabeenyas immoo horatteetti qabeenya ishees akka jiru hin beeku maal akka qabdus hin beeku eenyutti akka kennames maqaa eenyutiin akka jirus ani hin beeku kanaaf duraan dursee haqa mucaa koo naa gashaa waan isheen qabdus immoo naa funaanaa mucaan koo rakkattee bakkee teessee kophee xaraddee rakkina baay'ee argitee narraa addaan baatee waggaa hedduu turtee qabeenya kana horattee gaa'ela dhaabbattee mucaa koo gammadduu isheen beeka malee of balleessitee ishee hin beeku. Kuni anaan akka bakka kanarra bu'ee jechaa jiru jechaadha. Haadha keenya irraatii kana dubbisaa jira hundi keenya iyyuu kanaaf rakkoon tokkoon jiru sabi keessanis hin dhaga'eera muyyee waaqayyo haqa ishee sin barbaada waaqayyo argeera. Waaqayyo duwwaan isiniin immoo sinaa jabeessu rakkoon tokko hin jiru qaamni ilaallatu as jala namoota hedduu jira namoota gurguddoo jira namoota seeraa poolisoonni namoonni qaama seeraa sirriitti beekan jiru namoonni qabeenya boonii beekan jiru hiriyoonni ishee jiru kun egaa ispeeshaalii naannoo boonii namoota jirtanii fi dhaamsa guddaadhaa isiniin jechuun barbaada amaanaa haadha keessanii kana galmatti godhaa. Harmeen keessan amaanaa isinitti kennatteetti fuula ishee dubbisa magatii ta'eef akka kitaabaa fuula kana ilaalaa haqa obboleettii keessanii barbaada isiniin jechuun barbaada yaada dabalataa yoo jiraate itti dabalaa warri mana keessaas. Dura maazarii keenya waaqayyoon isin haa jabeessu hunda caalaa booniin darbiteetti booniin deemteerti isin jabaachuu qabdanii isaan itti aansuudhaan ijoolleen Oromoo ijoolleen boonii jaalattan hundi keessan shamarran jechuudha. Booniin nuuf misaalee turte maazarii keenya waan qabnuun gargaaruu qabna. Yoonis isaan bira dhaabbatiin maazarii keenya akka dubbatanitti namni na gargaaru hin jiru. Booniidha kan na jiraachistu ishiin deemteerti humnallee hin qaban ilaalaa jirra. Kanaafuu hundi keessan waan qabnuun yoo namni baay'ee birrii 10 illee gargaarre yoo walitti dhufe birriin sun baay'eedha. Kanaafuu meeron gidduutti waan inni haasoo barbaadu amma walumaa gala kan isaan dhufanii fi waa'ee waan biraa osoo hin taane tokko uummata kana galateeffachuufidha kan isaan dhufan siigalee uummata kanaanii kabajaanii reeffa mucaa koo fiddanii ija kootiin awwaalna biratti ofii kootii awwaallachuu koo fi baay'een isin galateeffadha itti aansee immoo haqa mucaa kooti mucaan koo gammadu turte waan itti badeen jiru narra akkadha jettee waan natti mattee hin jiru ani hin beeku sababa isheen akkas of gootee fi ani hin beeku waan ta'eef sana baruun barbaada haqa sana dhugaa jiru sana baruun barbaada jechaa jiru kanaafidha kan isaan dhufanii tokko uummata Oromoo uummata Itoophiyaa kana galateeffachuufidha kan isaan gara miidiyaa kanatti dhufanii lammata immoo haqa mucaa isaanii akka barbaadamudha. Jechuun haqi mucaa koo maal akka ta'e maaf mucaan koo akkas of goote kan jedhu fidhaa kan dhufanii kanumaadha isaan xumuraniiru isaaniin geggeessina isaan waan jiru isin
ማለከ ጅሩ ቤታ ዶክተር ባጫ ትፉፋ እሺ dhaga'amaa jira kan kee eeyyee jira Bakka baacaan fayyoo waan jedhe jiraate baacaaf carraallaadha. Baacaanis namoonni faana dadhabaa turedha. Guyyaa muraasa amma kana unu caala eenyutu walitti baacaan dadhabaa turedha. Baaca waan jettuu jiraatte maatii kana takkaa dubbisiiti. Isa booddee waan jiru nuti immoo itti fufnaa jechuudha keessaatiin maatii kana gaggeessina waan hafe itti deebina shii chuuchaa koo guddaa galatoomii nu jiraadhu dhugaa rabbii. Atis dhaala taatee haadha keenya bukkee dhaabbatte sa'aatii kana asiin laayivii kan akkatti nuti argine haadha keenya jaallallee akkanatti jajjabeeffannu gochuu keef guddaa galatoomii baacaaf carraallaadhasti. Baca yookiin dammee. Acaalu hin haafamne. Caalu haasa'e. Jira sagaleen koo jira. Jira. ቦኒ ጉዳይ ጋር በተያያዘ በርካታ ጥያቄዎች እየተነሱ ነው የሚገኙት። ጥያቄዎቹም እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ራሷን ከማጥፋቷ በፊት የነበሩ ወይንም የተጫኑ 2 ቪዲዮዎች ጠፍተዋል። ታዲያ ይህም ምንድነው አልገባንም እያሉ በርካታ ሰዎች ጥያቄ እያነሱ ይገኛል። ታዲያ ይህም ጉዳይ በርካቶችን እያነጋገረ ይገኛል። ብዙዎችም 2 መላምትን እያስቀመጡ ይገኛል። የመጀመሪያው ቲክቶክ ራሱ ኮሚኒቲ ጋይድላይን ብሎ ቪዲዮውን ራሱ ሊያጠፋው ይችላል። ሁለተኛው ደግሞ የሷ አካውንት በሌላ ሰው እጅ ወድቆ ሊሆን ይችላል የሚል ግምት እየተቀመጠ ይገኛል። ነገር ግን እጅግ በጣም የሚያስገርመው ነገር ቦኒ ከሞተች በኋላ የአካውንቷ እድገት በፍጥነት መጨመሩ። በነገራችሁ ላይ ማለት ነው ይህን ቪዲዮ ስሰማው ራቺን በጣም ነው ያደነኩት፣ በጣም ነው ያከበርኩት። እቺ ጋጠወጥ ጃኒ የምትባል ግን ምን አይነት ባለጌ ምን አይነት ሴት አዳሪ ብትሆን ነው እዚህ ጋር ወንዱን ታየውና አንተ በጣም ቆንጆ ነህ ከሷ ትለዋለች። ከዛ ኧረ በእናትሽ አትይብኝ ምናምን አይደብርሽም እንዴት ትላታለች። ምን ጀዝቤል መንፈስ እኮ ነው የሽርሙጥናው መንፈስ እኮ ነው የሽርሙጥናው መንፈስና ራቺ በጣም ደንግጦ እረሷን የምታምረው በጣም ሷናት ቆንጅዬ አይባልም። ሴት ልጅ እንዴት ወንድ ልጅ ከሴት ልጅ ያምራል ተብሎ ይነገራል። ወንድ ልጅ እኮ በቁንጅናው በመናምን አይደለም እንትን የሚለው እና ምን አይነት ጋጠ ወጥ ብትሆን ነው ምናልባት ራሷን እንድታጠፋ ያደረገችበት አንደኛው የዚች ጃኒ ንግግር ነው። ለዚህ ነው እነዚህ አይነት ሰዎች ማለት ነው እንደፈለጉ ይናገራሉ፣ እንደፈለጉ ሰውን አቢዩዝ ያደርጋሉ። because አንዳንድ ጊዜ አሮን ነው ዋይ ኢትዮጵያውያኖች እነዚህን ጋጠወጥ እነዚህ ራቁታቸውን በአደባባይ ወጣው በልመና ታውቀው እዚህ ደረጃ የደረሱትን ለምን እንደ ትልቅ አድርገው እንደማያቸው በርግጥ መንግስትም ራሱ ጥፋት አለው። እነዚህ አይነት ሰዎችን ነው አምባሳደር ያደረገ ብዙ ጊዜ ማለት ነው እንትን ማስታወቂያ የሚያሰራው ምናምንና ምን አይነት ጋጠወጥ ብትሆኝ ነው ምን አይነት ሴት አዳሪ ብትሆኝ ነው እንደዚህ ነገር አይባልም። እኔ ራቺ በጣም ነው ያከበርኩት እዚህ ላይ በጣም ልጅቷን ሞራሏን ለመጠበቅ የሄደበት መንገድ እቺ ጋጠወጥ ደግሞ እቺ እኮ የምትታወቀው ከ20 ከ30 ወንድ ጋር በየወሩ በመቀያየር ነው የምታውቀው። ከሷ ጋር ያላወጣችሁ ወንድ ወይም ደግሞ ያልነካችሁ ወንድ የለም እዛ ኢትዮጵያ ውስጥ ማለት ነው። እና በጣም ለዚች ሴት ልጅ ግን ሞራል ስብራትና እሷን በጣም እንደዚህ ብትስቅም እንደተከፋችና እንደተጎዳች የምታዩት እና እንደሚመስለኝ ራሷ እንድታጠፋበት ያደረገችውና ዋናዋ እቺ ጃኒ የምትባለው ናትና ወነን ለመናገር ጃኒ መጠየቅ አለባት። እቺ እነ ጃኒ የሚያረጉን ነገር እነ ጃኒ ናዶና እነ ምናምን የሚያረጉን ነገር እዛ ኢትዮጵያ ውስጥ ማለት ነው በቃ እንደ ቀልድ ነው እየታየ ያለው። መንግስትን በቃ አቢዩዝ ያደርጋሉ፣ ሰው እንደፈለጉ እንትን ያደርጋሉ። መንግስት ግን በቃ ላይክ እንደ ለነሱ የሆነ ግሪን ካርድ ሰጣቸዋል እንደፈለጓቸው እንደሚንቀሳቀሱ እንደፈለጉት እንዲንቀሳቀሱ አድርጓልና ባለጌ ነሽ አንቺ በጣም እንደዚህ አይነት በርግጥ አንቺ
እንደዚህ ነው ወንድ እንደዚህ ምናልባት ፈልገሽው ይሆናል እንጂ እኮ አይታወቅም አለ ከጆን ዳንኤል አዶናይ ከሌ የዘለልሽ የምትሄጂ ሴት ስለሆንሽ ግን እባካችሁን ሴቶች እባካችሁን ሌሎች ሴቶች የሚነግሯችሁን ነገር ሰምታችሁ ራሳችሁን አታጥፉ ወይም ደግሞ ራሳችሁን ለማጥፋት አትወስኑ አትስሟቸው ከራሳችሁ በላይ ነፋስ ብላችሁ ማለት